Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroota amantii biraatii fashamaa harka fuunee jirtu bakka jirteetti nageenyi rabbii sinfaanaa jiraatu annagaa kooti galata rabbii. Warroonni laayikii sabskiraaybii gootan hundi keessan iyyuu galatooma ulfaadhaa galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko aaree dhufe dhugaa rabbii suuqii oolee dadhabee suuqii oolee tan dhufe garuu jechuudha viidiyoo Saidoo gaafan ilaalu baay'ee tokko qalbiin na cabee baay'ee tokko aaree jechuudha dhugaa dubbachuufi. Roozaan akkuma beekamu namaaf hin dhageessu waan namni jedhu waan daawwattoonni ishee dubbatanii koomentii jedhatti nama sammuu gurguddaa qabu jira dhugaa rabbii ijoolleen keenya kan nama gorsitu kan nama qajeelchitu yoo namni dabe yoo namni waan badaa dubbate yoo namni waan jallinaa dubbate yoo namni dogoggore kan si gorsitu ijoollee baay'eetu jira jechuudha koomentii jalatti jechuudha dhugaa rabbiin isiniin jedha nama hin dhageessu bakka Roozaanii nama hin dhageessu dhugaa rabbii kunoo isa dhumaa jechuudha kunoo Saidoo wajjin har'a addaan ba'anii jiranii jechuudha. Mee yaadduu fi bakka Saidoodha. Maaf Sumayyaa qofa yaaduun maal godha? Obboleettii kooti bakkaanii Sumayyaadha jiru sitti neeru Sumayyaa wajjin jirti. Sumayyaa wajjin jirti moo maani? Kadhatee hin dadhabne jala fiigee hin dadhabne maanni Roozaan maaltu sammuu ishee lakkafe isheen lakkafamtuudha wallaa mucattittiin. Nagaa miti maa boossi? Boo'ichaan wanti dhufu jira? Wanti argamu boo'ichaan tokkollee hin jiru jechuudha. Maal ta'a sammuu ishee bakka boloonii mataa isheetii bantee hiittee ilaalte. Sumayyaaf jechatu Saidoodhaan addaan baatii jechuu. Iseen yaaddee fi iseen Saidootti deebuu fi beeka addaan baasuuf beeka akka Saidoon gammadee hin jiraanneef maal ta'a maaliif mucaa kana gaddattu wifti maaliif mucaa kana akka inni gammadee hin jiraanne goote Roozaan. Durba shamara baay'eetu jira kan isa gaafatatan akkuma inni jedhee jechuu baay'eetu guutanii jiru. Garuu hunda kana keessa isee filate amala waan qabduuf. Amma immoo ofii isheetii itti bobboonaa jirti koo ofii isheetii itti bobboonte Roozaan dhugaa maaliif jennaani nama kaleessa dheenga dawwaleef hin beekne nama kaleessa dubbisee hin beekne silkiitti dawwale kottu Ameerikaarraan dhufeeti qoricha fudhadhu gaafa namni jedhu mee otoo isin ta'e akka isin maal yaaddu maanni gowwummaa nama nagawu maanni gowwummaanii maalidha sammuuseen lakkafamtuudha sammuuseen rukutamtuudha malee siirii wayitiitti godhame malee mucayyoo kun xonqolaa wayitiitti xonqolan malee nama hin beekne tokko amma namni irraa ta'an ijoollee shifiin iyyuu jechuudha. Deemte nama kaleessa dheengadda sii dawwalee hin beekne kottu qorichansi Ameerikaarraa sii fide jedhe gusugustee taate saadaatti nimtu kan ishee wajjin nyaattee wajjin dhuddee biyyarraa saadaa fidattee dhuftee akka obboleettiitti akka haadhaatti akka maalitti wajjin deemtu muca'oon kun hin jirti saadaan kun bakka meeqa lixee muca'oo kana bakka isheen barana baaftee hin beekna maal yoo seetti himtee namatu qoricha wayii sii fidaa jira jedhee maali saadattee sagalechee yoo saada dhaggeeffachiistee saadaan duukaa baatee kan isheen utaalaa qophaa ishee fiiddee dhaxxee maali kun maali dhagaa sammuu ishee likkiin hojjetu malee turu sammuu ishee likkii hojjete saadaa dhossite maa deemti maaliif amma kana gowwoomuun uummanni tokko gowwaadhaa Roozaan gowwummaa miti sammuu ishee rukutamaadha likkiin jirtu waa maleeyyuu gaa'illiseen diddiigamu joo waa maleeyyuu gaa'illisee hin burjaajufne. Wayitu jira waatu cimaa tokkotu jira gaffageessaa ilaalaas dhugaa rabbi waa cimaa tokkotu jira. Mee ilaali mucaa kana qalbii isaa cabsite. Saidoon durba babbareedduu ishee maal kana fakkaattu ishee maal kana fakkaattu abaaboo birraa fakkaattu amma keeyama fuuchuu danda'a. Garuu qalbiin isaa ammoo bultii barteetti waa'ee bultiin beetti kanaan dura heerumteetti waa'ee jireenyaa hin beetti bakka kun jireenya koollee maatii koollee bakka sabasabdee bakka tokkotti wajjin jiraannaa nama waa beekuudha beektuudha jedheeti jaallatee itti seenee jechuudha. Amma isheen kun ani hin barbaadu ana akkasii ani itti heerumu ani Sumayyaa maatti sodaatti Sumayyaan ajjeefti. Qorichatti goote kaasu siiriitti goote kaasu Sumayyaa hangana cimaaf sodaatti. Hin ajjeefti. Sumayyaan ajjeefti biyya seerri hin jirre keessa jirtu Sumayyaan hin diddee kadhatee dadhabee mucaan kun akka inni maraate qullaa buusee deemuu barbaaddi Sumayyaan. Isa salphisuu barbaaddi. Maaliif diina gammachiisti yerootti akkasii kan diina ofiin gammachiisu. Diina yeroon jedhu namni waa tokko si jala goree waan itti gochuuf qabdu si qabu. Oromoos ta'e saba biraas ta'e obboleessa keessa obboleettii keessa ta'e namni waan itti nan godha jette tokko si qabu sitti hinaafeeti si mora eenyuyyoo ta'u walitti hinaafaa jechuudha. Yerootti kana silaa isheen jalaa gajjechuu hin qabdu isheen gammachiisuu hin qabdu dhugaa rabbii gammachiisuu hin qabdu koo aarsuu qabdi malee gammachiisuu hin qabdu maaliif jennaan mucaa kanaaf hin yaaddu maal isheen Saidoof hin yaaddu bara meeqa boo'ee bara meeqa rakkatee jala fiigee jala deemee maal ta'a Roozaa yoo yaaddeef Sumayyaan silaa yaaduu fi didde Sumayyaani Saidoon jaalachuu garuu aarsuu barbaaddi akka inni aaru akka inni gubatu kana hojiinsee jechuudha.
kanaafidha malee utuu jaallachuu baatte kalli walli jetteetu jalan deemtu inni istifraa utuu jaallattu ta'e jalan deemtu waan inni jaallate fuudhee dhiisee waan isii dakaluun qabu garuu waan jaallattuuf beeka aarsuuf kana gooti roozaan immoo gammachiisuu qabdi ijoo gammachiisuu qabdi sumayyaa gammachiisuu qabdi roozaan sitti neeruma jettee lafa dhiitte jechuu itti heerumuu qabdi malee attamitti sumayyaa dhageesse roozaan sammuunsee likkii hojjetaa mucayyoo kana sammuunsee likkiidha sammuunsee zarrasamee jira bar 0-0 baadoo duwwaan duwwaa ta'e bar sammuunsee likkiin jiru namni sammuunsaa likkii jiru mucaan kun rakkateera silaa jalan jirtu silaa wajjiniin hin jirtu walii kaniiru itti neerumaa jetteetti xagganachuu qabdi sedha maali yoo Saidootti heerumte amma biyyaa baatu yoo Saidootti heerumte eessatti biyyaa baate maaltu sitti irrata inni yoo fedhe biyya laasi jiraachisuu danda'a bakka tifeeti si kaa'uu danda'a akko qalbiimti isaa sammuunsaa tasgabbaa'u malee maa isaaf yaaddu attamitti isheedhaaf yaadda isheetoo didee moo jala jirtee wajjin jirtee Saidoo wajjin jirtiitu irratti intinii taa'e maal taa'e sammuu kee bal'istee yaaddi wallaahi sammuu see damaadha dhugaa rabbi cinaa arsitee warrammoo dhugaa rabbi sanuu gabaadhaa dadhabee dhufaa jiraan wallaahi sammuu kee shirrna goote wallaahi laazim sammuu kee shirrna goote roozaan dhugaa rabbi akka itti aaree dhugaa rabbi barsi lakkafamtuutti naarasii namni gaanee akka itti namatti hin taphatu wallaahi laazim fuutee amartii gixxim goote kee itti galte bar otti waame maan sammuu see waa fageessee yaadu amartii birrii mormaa gixxim goote kee itti galte maal la goote sumayyaan jettee yaaddu maalina naa jeefti ani barbaadu hin booyin akka ijoollee shiif hin booyin waan dubbatti dubbadhu baafadhu maaleti maa ijoollee keenya nan salphadde nan du'e dhugaa rabbi maal muca'oon maa boosii kiftee saada ofitti hin qabin dhukka irraa kaase abilii mormaa sana deebisiisi viidiyoo waraabi deebisiisi saada dhugaa rabbi ati kaleessa dheengaddas wajjin dadhabdeetta saada kaleessa dheengaddas ho'an jenne aduun jenne rooban jenne beelan jenne bakkee keessa gaara baate dachaa buute mucoo kana barbaaddee fiddee nu gammachiisteetta ammas immoo jechuun wallaahi nu gammachiise sammuun mucayyoo kanaa sirrii miti mee mana sheekaa geessi adara dhugaa rabbi sheeritti naa godha takka sheer naa godha adee gara beeku sammuun roozaa sirrii miti sirrii dalagaa hin jiru mucayyoon lakkafamtee jirti mucayyoon rukkutamtee jirti saada adara rabbiin si qabne mucoo mana sheekaa nu geessiiti sammuu see laalchisi sirrii hin jiru manni qorichaa hin danda'u kana quraanatti qaraasisanii wallaahi sammuun seen sirrata dhugaa rabbiinis ni jedha sammuun seen sirrata waan gaarii yaada jechuudha hiriyaa isheellee kana akka haadhatti wajjin jiraattu bakka isheen deemtutti akka dhiiraatti duukaa deemte eeddu kana gantee dhaxxee qoricha fudhachuun nettu jechuudha sagalee rikoordii tokkittiidha sanii fi saada daraa deemiiti nu geessi sheekatti nu geessiti quraanatti nu qaraasisi dhugaa rabbiin siin jedhaan sirriin jirtu bakka sammuun see likkiin jiru utuu likki jiraatte mucaa kana qalbii isaan cabsitu maali kaleessa dheengaddas hin boo'a kaleessa maa waggaa meeqa maal madhiiraati maanni yaaddanii fi xiqqoo masee yaaddanii fi xinnoo gaafa dhiirri akkana qalbii cabee dhiirri boo maaltu namatti dhaga'ama mee saada dhugaa rabbi nu geessi sheekatti nu geessiti quraanatti nu qaraasisi sammuu isheerra sheexanni jinniin itti galtee jirtu keessaa nuuf baatu roozaa dhugaa rabbi mu'amalee miti illa kafteerte rukutte